Barreeffama afaan kamiitu nu barraa'e, afaan Ingiliffaatiin barraa'e, afaan Arabiffaatiin barraa'e, yoo barreeffama san dubbisuu hin beekne, aappii salphumatti barreeffama san afaan Oromootti kinoo bifuma asirratti amma argaa jirtan kanaan wanni kinoo tana qofaa achirratti butuudhaan gara afaan Oromootti isiniif hiikuu danda'u yookiin isiniif jijjiiree translate godhee afaan Oromootti dubbifachuu ittiin dandeessaniin isin barsiisa. Hayyee daawwattoon kiyyaa, aappii kana gabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessanii galtanii, achi booda bakka searchii kanarratti clickii gootanii, achi booda bakka searchii kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs. Achi booda Michuu Jobs kajoo jalarratti isinii baasa, irratti yeroo tokkoof clickii gootu. Ammallee asirratti michuujobs.com kajoo irratti yeroo tokkoof clickii gootu. Achi booda haala kanaan asitti teessi fidaa. Asirratti iconii searchii kanarratti yeroo tokkoof clickii gootu. Bakka searchii kanarratti qubee A ammallee 55 yeroo lama ni barreessitanii, achi booda search goosiftu. Achi booda haala kanaa suuraa kana isinii fidaa. Suuraa kanarratti yeroo tokkoof clickii gootu. Achi booda aappicha gabbuufachuudhaaf yeroo ol bitaa gad deemtu, ol bitaatuma gad deemtu, gaduma deemtu, kinoo asirratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa kan jalatti download keessatti downloadii sana click gootaniiti aappicha gabbuufatanii. Hayyee daawwattan kiyyaa, aappii gabbuufatanii yeroo galtan, aappiin kunoo haala kanaan kunoo wanni kunoo tun asirratti shaasha irratti isinii baasa. Barreeffama afaan kamiitu nu barraa'e, barreeffama dubbifachuu barbaadan tokko jechuudha. Barreeffama afaan Arabiffaatiin barraa'e ta'e, Ingiliffaan barraa'e ta'e, Amaariffaan barraa'e ta'e, wanni kunoo tana kunoo bifuma asirratti amma argaa kana irratti butuudhaan alaa xuluma gara afaan Oromootti isiniif hiikaa jechuudha. Haala kanaas salphumatti afaan Oromootti deeffattanii dubbifachuu dandeessan. Egaa daawwattan kiyyaa, aappii kana akka namni baay'een argee irraa fayyadamu viidiyoo kana like, share waliif godhaadhaa. Waan hordoftaniif galatooma.